Anumatu dide malee ana taachaa. Jamiilaa waliin inuma Jamiilaan nyaadhu. Na aman obboleessa kiyya. Jamiilaa waliin nyaadhee, harka isii irraa nyaadhee, hirriba irraa kaaftee na nyaachiftee, hirriba irraa kaaftee na obaaftee, Tap tap yoo godha. beelofte na waliin beeloftee, yoo dhugde nyaatte naa waliin nyaattee kaatee, guyyaa takka osoo fuula natti hin banne, ilaa hadhaa osoo fuula natti hin banne addaan baane. Jamiilaa guyyaa takka osoo ija hamtuudhaan wal ilaalin, osoo akka dhiirsi niitii quuxessu quuxessuun, sa'aatii fete osoo fuudhee manaa ba'uun. Networkiin ammaa na qabe moo waan ofii qabee? Networkii kiyya moo haadha ofiiti? Hawaan ofiiti. Icciitii gadi baasaa jira. Natti dhugaa rabbi waa'ee kiyyallee keessa buusi, maal keessa buusi? Namni nama jaalatuun abshiir jedha uma kamii irratti iyyuu jechuudha. Nama jaalatuun waa jedha namni. Nama jibbuun waan jedhu namni. Argitanii, nama jibbuun namni waan jedhu, namuma jaalatuun baay'ee abshiir, homaa takka sitti hin dhaga'amini, waa takka takka namaan jedha namni jechuudha. Gin anka jechuun barbaadu, jireenya addunyaa tanarratti ani nama waa hedduu beeku. Lafa jala buleera jedhaan, ila lafa jala bulee jedhaan, akka gaazii lafa jalaa ol baheedhaan malee addunyaa tana bichaa irratti hin dhalan. Waan adda argadhe boru akka dhabu beekaa. Qarshii hadha harkaa qabu boru akka dhabu beeka. Fayyaa hadha qabu boru akka dhabu beeka. Fayyaa qabadhee ilma namaatitti of hin jaju. Qarshii qabadhee ilma namaatitti of hin jaju. Ilma namaa kamiinuu hin tuffadhu. Qabaadhe taanaan waan qabu san akkanatti addaan cabsadhee nyaadhee dhugee ilma namaa wajji jiraadha. Maaf? Addunyaan tun sagalee waan ta'eef. 10 hin guuttu isiin. Hadha ni qaba jedhee fuula ilma namaarra deemuu hin barbaadu. Maaf? Boru gaafa dhabe rabbiin maal jedhaan? Rabbiin nama daaluu waa hundaa rabbiin natti kenne. Isiniif gala, rabbiin nama daaluuf bifa kanallee natti kenne, anatu beekuu dhabe malee. Waa hedduu nama daaluuf rabbi natti kenne. Kanaafuu warroonni haadha Faaxee akkas taate amshir, amma message TikTokii faseenuu dadhabe. Haadha Faaxee amshir, buddeenni kee hin dhumatu, amshir haadha Faaxee, shiroon kee hin jira, amshir haadha Faaxee, xibsiin kee hin jira, haadha Faaxee amshir, homaa hin yaadini, amshir, yoo foon dhabde shiroo waxii nyaatta, haadha Faaxee amshir, misira hojjettee nyaatta, buddeenni kee lafa jira, risqiin kee lafa jirti, haadha Faaxee amshir, haadha Faaxee homaa sitti hin dhagahamin, homaa miti cadhi, maalii miti cadhi warri jettani. Fatiyye nagaya, wallahi nagaya. Loo miira keessa nan galchin, miira keessa nan galchini, miira keessa nan galchini, na dhiisi, mee haasa'ee fixa. Garbi miira keessa nan galchin. Ani baay'isawwee samoona kana wanni live irraa badee fi dhimma dhuunfaa kiyyaa kan live irraa na balleesse qaba. Namni kun online kana yeroo hunda fayyadamu. Dhimma dhuunfaa kiyyaa kan online irraa na balleesse qaba jechuudha. Akkuma samoona duraa tokko online irraa badee ture. Yeroo tokko tokko online kana akkana ilaalee yeroo na jibbisiisee seenuu jibbu ture. Ammas samoona kana dhimma dhuunfaa online kiyyaarra na balleessitu jira jechuudha. Maal jette? Takka takka tan jiruun harkaa baddeetiin ta'uuf dhabdee jette, baallaa baakkaachuu baakkaachuu bafaxxaraachuu. Warri akkasii maaloo of barbaada. Warri akkasii, irra deebi'ee isinii himaa, dhiiras ta'ii dhalaa keetis ta'ii, of barbaada bakka jirtan. Shaanxaa keessan, korojoo keessan keessa maaltu akka jiru barbaada. Haadha Faaxeetii sarbii kadhachuun dura, haadha Faaxeetiin amshiir jechuun dura of barbaada. Bitanii of soqaa bakka jirtan, ba'alla of barbaada. Anuma quban qabu, TikTokii keessa qotasan message amshir, viidiyoo kun ani gaafa Kuweet jiru hojjedhe faa, viidiyoo kun an ji'a 4 5 dura hojjedhe faa fuudhanii, amshir, homaa sitti hin dhagayami, homaa miti qabne, dhiirti akkanuma, maaliyyoon akkanuma. Yaa jaratiyya, na dhageeffadha. An miti kanaa miti, abbaan ilmoo kiyyaa kashanna dhalche osoo fuudhee, abbaan ilmoo kiyyaa kashannan dhalche osoo fuudhee, ani nama waa lama murteeffatee deemu jechuudha. Nama waa lama murteeffatee deemu. Tokkoffaa, jaalalli akka jirtu, jaalala biraan jibbaan akka jiru nama beeku. Namni hadha wal jaalatee wal fuudhee ilmoo walitti dhalche boru addaan bahuun akka jiru nama beeku. Yoo isaan addaan bahe ammoo akkamitti akka jiraadhu nama beeku. Isiniif galee? Abbaan manaa kiyya sun hanga narra jirutti, hanga isa jaaladhe, inni namni kun naa ta'a, jireenya kiyyaaf naa ta'a. Boruu maqaan nan badu. Boruu seenee hin bayu. Boruu haadha tiyya hin arrabsiisisu, abbaa kiyya hin arrabsiisisu jedhu sanitti amanetti abbaa manaa kiyya rifeensa kiyya kana buqqisee waliin ni jiraadha. Didee deemaa miti. Nam feene miti. Didee deemeetiin buddeena biraa nyaachuu fedha, ollaa dhaqee haa nyaatu dhaqee, gin mana kiyyatti as hin deemu. Dhumate, taa'ee ijoollee tiyya tadhale guddifadha. Hin fedhuun ilmoo tiyyas guddisu, fuudhee itti kennee haa guddisu, akka dhalcheeni itti dhiisee jireenya mataa kootii jiraadha. Malee maakiroo sekondii takkaa fi hin gaddu'an. Maakiroo sekondii takkaaf nan gaddisiisu. Natti sin ho'u, natti sin qorru. Dhumate. Natti sin ho'u, natti sin qorru. Maa yoo jette, gaafa duraan hin jaaladhe, akka jaalachuun jirus akka jibbuun jirus murteessee jaaladha waan ta'eef. Argitanii, haadhuma tan teessatti dhalte iyyuu osoo amma ka'ee haadha tiyyatti deebi'ee, haati tiyya nan jaalattu. Kan garuu kan nyaaphaa ka'anii itti hidhaqu horee tolonaa waliin bula hammaatu ni deemaa jechuudha, dhumate bara. Kanaafi warri sarbii naa kadhattan, maatiin kiyya hundi naga jira. Ani alhamdulillah nyaadhee dhugee bahee galee uttaalaa jira. Kaayiroo tana mataa akkana dhaabee sanuu armaa adii jedhanii nasaraan ni beetti. Hundi asii mataa isii tan akkana zoorsisee jechuudha. Akkanatti zoorsisee eessaa bahee eessaan deebe. Ilmaan Harargee biyya kana keessa jiran, Rabbiin darajaa isaanii ol isaan haa fuudhu. Karaa bayanitti ijoollee Harargee, Rabbiin darajaa teessan ol isin haa fuudhu. Rabbiin isin haa kabajju. Baajaajiin isaanii na bira hin tartu. Makiinaan isaanii na bira hin tartu. Dhugaa Rabbii, dhugaa Rabbii, dhugaa Rabbii. Baajaajiin isaanii na bira hin tartu. Makiinaan isaanii na bira hin tartu. Waan qabaniin na bira hin darban. Ufii dhuganii na bira hin lufan. Dhugaa Rabbii, karaa bayanii, karaa kana amma tana yoo ol qajeele, akka lubbuu kanatti jechuudha. Akka lubbuu kanatti wayi haadha faaxee tenna yoo jedhan, ka'anii na faana ka'an. Ka'anii na faana dhaabbatan. Ka'anii jechuudha. Maaluma abbaa kiyyaa isin haa ta'u, ijoollee Harargee. Maaluma abbaa kootii isin haa ta'u. Ka'anii na faana dhaabbatan. Dhugaa Rabbi, osoo waan dubartiin shan, jaha, torba, saddeet fuutu taateeti, dhiira Harargee akkasitti wajjin gaya jechuudha. Gibuu hin danda'u. Tokkichumatti heeruma. Osoo garaan kiyya na gubatu, osoo onneen tiyya isiniif na gubattu, odoo isiniif rakkadhu, I am so sorry, wallah. Maal akka jedhu hin beeku. Jimmaan keessa ammoo Isaaq Zeenuu tokkicha, Rabbiin darajaa isaa ol isaa haa fuudhu. Ani ijoollee Jimma baay'isa baay'ee illee harkees keessa walitti dhufeenya hin qabnu. Isaaq Zeenuuti. Alhamdulillah, waan qabuun na bira lufu. Inni nu baajaajii hin qabu. Inni nu makiinaa hin qabu. Gubbaa kana yoo asii ol yaane, asiira maangoo tokkoon na bira hin tafu. Rabbiin darajaa isaa ol isa haa deebisu. Gubbaa kanatti asiira maangootiif asiira burtukaanaa wayiiti bakka itti cuunfantu jira. Na bira hin taru akka sanitti. Dhugaa Rabbi. Isaaq Zeenuu, Rabbiin darajaa ta'e si haa deebisu. Gizee ho'aa kana onnee tiyya qabbaneessitaa bakka argitetti. Rabbiin darajaa ta'e ol si haa fuudhu, waan biraa siin hin jedhu. Waan biraa isaan hin jedhu ani. Arsii keessaa ammoo akkuma isiniin jedhe, Rabbii gaditti, Rabbii gaditti Reediidhaaf lubbuun na jirti. Reedii jechuudha. Rabbii gaditti, Rabbii gaditti, Rabbii gaditti Reediif lubbuun na jirti Arsii keessa. Malee ani quban qabu, uummata Arsii quban qabu, quballee nan qaban, Reedii tokkichaa jechuudha. Quballee hin qabu, quballee nan qaban. Harargee silaa isinii hime. Harargeeni rifeensa mataa kiyya irraa qabee ilaa qeensa lukaa kiyyatti Harargeen responsibility guddaa na keessaa qabdi yoo jedhe nan amantan. Rifeensa kiyya kanarraa qabee ilaa qeensa lukaa jasaa isaanii himeen xumuru, uummata Harargee. Jasaa keessan himeen xumuraan. Haasayeen xumuraan, jedheen xumuraan. Dhugaa Rabbii tasuma jedheen xumuru. Uummata Harargee ni ibsa yoo jedhe, maaliin akka isin ibsu natti xiqqaata. Maaf, oolmaa keessantu guddaadha waan ta'eef. Oolmaa keessantu ulfaata waan ta'eef. Dhugaa Rabbii. Osoo waan karaa kana silkii fayyadamaa deemuun taatu, silkii fayyadamaa deemee isinitti agarsiisa. Deeme, wallaahi. Yaa haadha faaxee teennadhaan bakka abshir kosseen hin rakkatin nu biraa. Maal si haa gargaaru, maal si haa goonu, maal feeta, eessa dhaquu feeta, bakka kana nageessa amshir. Baajaajii isaanii yoo barbaade kanfalee yoo hin barbaade keessaa bu'ee deema kolfaa. Dirqama natti hin godhamu. Bakka barbaade dhaabbadhee bitadhee sa'aatii fedha sa'a tokko dhaabatanii lama dhaabatanii kilma takka natti hin godhan, hafuura takka natti hin godhan, nan jibban. Maaluma abbaa kiyyaa isin haa ta'u, maaluma abbaa kiyyaa isin haa ta'u anummaan. Onnee tiyya hunda tuyyuu, onnee tiyya hunda isin jaalatee bar. Ah. Ammaan itti isin arge mi'aa keessan hadha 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 isin argaara. Dabarsi namicha kana si haa dabarsa yaadni abbaa kiyyaa dabarsi. Michi kiisingiin tantee maqaa na balleessite hara maqaa na nyaatte. Namicha kiisingiin isaa maqaa kiyya balleessite ilaa hadhaa. Fidee keeppi dullattii fuularra na kaaya. Isaaqin si sodaadhe wallaa Isaaqnu Isaaq odoo quba afaan keette nama ciniinuu miti wallaa Isaaqi osoo quba afaan keette nama ciniinuu miti aslii seetammo quba afaan osoo keette Isaaq seenuu nama gizee barbaadde quba afaan keette gizee barbaadde afaanii fuutu Isaaq seenu miskiina akkana hin argine. Maal abbaa kiyyaa sii ta'a Isaaq kiyya dhugaa rabbii, I don't know. Ani Isaaqiin ni ibsa yoo jedhe na xiqqaata wallaahi. Yeroo tokko guyyaa meeqaa akkas bulii 10 onlaayinii kanarraa badee ture. Ani nama takkuma jajadha takkuma komadha nama baay'ee ani. Nama takkuma jajadha takkuma komadha. Onlaayinii kanarraa an bade uummata kaayiroo kana keessa dhufee na gaafate. Maaltu si balleesse onlaayinii irraa illee bilbilee na gaafate. Waa rakkattee onlaayinii irraa badde waa si ulfaatetu badde jira jedhee bilbilee na gaafate. Uummata Harargee keessaa tokkoffaa namni an galateeffadhu yoo jiraate akka biyya kana dhufee Nasraa ni galateeffadha. Nasraa fi ijoollee Harargee keessaa. Kan Harargeen baay'isawwee walumaa galatti maal jedhee akka isin ibsu hin beeku jedhee jira. Maal jedhee ammas hadhas borus akka isin ibsu hin beeku uummata Harargee jechuudha. Irratti kan hafe Nasraadhaa fi miyaa I don't know maal akka jedhee isaan ibsu. Maal akka jedhee isaan ibsu hin beekan. Wallaahi baay'ee jechuudha. Maaliifuu nama waan fakkeenya ofii ta'e irraa nama gorsu tokko nan galateeffadha. Waan ofii ta'e irraa waan kennaa qarshii qofaa miti. Argitanii kennaa qarshii qofaa miti kan namarraa fedhu. Yookaan ammoo hoteela na geessanii na nyaachisuu qofaa miti kan namarraa fedhu. Yookaan ammoo fidaniitiin warqii natti godhuudhaan miti kan namarraa fedhu. Haasa'uma afaanii kanaanuu namni tola si oolu jira. Karaan kun boolla boolla tana deemaa jirta of eegi yookaan ammoo karaan kun karaa akkanaati karaa akkana kanarraa of qusadhu namni tokko yoo siin jedhe anaa fi qabeenya hin oolle hin dhumanne naaf godhe jechuudha. Maaliif jireenya kiyya guutuu akka of eeggadhuu fi akka of baru na taasise namni kun. Anama yeroo tokko tokko maaliif shamarran ta'e asirra bahee waan akkanaati waan akkanaati isin hin jedhu. Akka gaafa yoo rakkadhe heerumee yoo argee rakkadhee jiraadhe waa'ee yoo argee jiraadhe qarshii sanii akka nyaattame san akka isin nyaattamtan hin fedhu. Kanaaf jecha isin himaa miti ree. Anama fakkeenyaaf na sanaan jireenya biyya kanaa namni keenya itti jiraatu kunoo hin jenne haa jettu nama sooressatti bilbilee yaa haadha faaxeeti yaa garaan kee fayyaalettidha ati nama nagayaati. Waan akkanaa waan akkanaati booda si dhufuu taa'a. Of eeggadhu nama naan jedhe keessaa nama tokko. Gaafa sitti uummanni eebaluun akkas gootee kiisingii gootee maaliin laxallaxee maaliin laxallaxee gaafa uummanni jedhee narraa cafaru san isiin nama keessaan bilbilee waan kana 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 kaameraa akkana akka jiraa miti bakka nan galateeffadhaani jechuudha. So akkasuma mi'aa jechuudha. Nan galateeffadhaan. Maaliif uummata oolmaa naaf oolan keessaa nama tokko. Jedhanii oolmaa naaf oolan keessaa nama tokko. Kennaa irraan fedhu nama Nasraan amma yoo ta tolte ilillee ispichaalenjii naa guutti. Asirratti jechuudha. Indoom kana dura bilook wal goonee turre gin ammoo oolmaa isiin dagaddoon bakka fedhetti oolmaa isiin ni himaa jechuudha. Kan achirraa hafe jaartii aslii Jamiilaa Maal akka dubban, maal akka, maal akka, maal akka hidhee isii ibsuun beeku isiillee jechuudha. Na fayyaddeerti, na fayyaddeerti. Sheekan nama tokko wal quba qabna, nama tokko, nama tokkoon, nama tokko wal quba qabna. Wala abduusa jettani, wala jinni jettan, kottu Hamzaan hudduu ta'e bukkitti bayyala kana. Quba quba kan kadhu gubbaa kana taa'e biqile shoolaa. Ada hoolaa hoolaa yaabbatee biyyaa bahe. Osoo xiyyaaraan biyyaa baate silaa uummata fayyadde. Xiyyaaraan biyyaa baate. Hoolaan hoolaa yaabbattee biyyaa baate kurru kurru gaariiti. Hin beeksifta, koomentii keetiin beeksisa. Rammeen homaa nan fayyanne, warri rammee jettan rammeen ana homaa nan fayyan. Koma takka nan fayyan. Kiisingiin an fayyaalummaa tiyyaaf jaalalaaf na dhungata jedhee homa takka wani naa gootan jirtu kiisingiin isaa. Maqaa na balleessite malee. Namni osoo ana fakkeenyaaf jaalalaaf na dhungateeti ilaa hadhaa guyyaa tokkotti gabbayee shaayii shilingiidhaan affeerre rammeen Kaayiroo keessa waggaa takka gahe. Bada michiin michii michiin na tuqee na dhiise. Isa hati kun jedhu anayyaan abbaa kiyyaa. Jiraadhu garuu tuqame siin hin jedhu. Namicha gurraachati yoom wal fuuna naan jedhin, si haa fuutu abdaariin dirree Kaayiroo si haa fuutu. Yoom wal fuuna naan jedha, jala kana deemee maal kasi heerumuu kan maraadhe. Maraadhe kasi heerumuu kan jiraachuun mudu'uuf si heeruma. Bayatillee murtii jala kana I love you naan. Dhiirri takkitti I love you naan jedhan, nama ani waa'ee jaalalaa na keessaa dhumatteerti. An duraa jaalalaa wal quban qabu, ammas jaalalli na keessaa dhumatteerti. Na keessa dhumatteerti. Dhiirri na dhiyaatu hunduu birrii jaalata. Dhiirri na dhiyaatu hunduu birrii na gaafata. Dhiirri na dhiyaatu hunduu birrii na gaafata. Kiisiin isaa ka jalaan cittee kan hin beeku, dhiirri na dhiyaate hunduu kama birrii bolu. Kama birriidhaaf boolu. Kama birriidhaaf qaaqu. Kama birriidhaaf ciccitu. Ana dhiirti gaafa birrii na gaafatte duuna wayya. Dhiirti birrii na gaafachuurra ana waan biraa na gaafachuu na wayya. Wallaahi. Dhiirti kana booda na dhuftus yoo jiraatte. Birrii na gaafannaan ati wallaahi diina kiyya guddaadha. Qarshii na gaafata taanaan ati diina kiyya guddaadha. Qarshii amma asliin guyyaa takka qarshii na gaafatee hin beeku. Waan biraa na kadhata malee. Rabbitu sallee akkana isa godhee lubbuu isaa tanallee sararraase. Waan biraa na kadhata sa'a 24 dhiirarraa na goddeerti. Maan galatamu. Yoo na jiite, onneen tiyya yoo na jiite, amma dhugaa rabbi yoo na jiite, miskiinticha afaan gogaa jiru isaa zeenuu qofaaf na jiite onneen tiyya, sanuu Allahu alam jedha. Onneen tiyya na goddeerti, ana homa takka wanni na jiituuf hin jiru onneen tiyya. Abadan. Osoo onnee miti ati leenca mana kana keessa ariite an gogee jira. Jaalala waan jedhamu of keessaa na keessaa dhumatee jira. Wanni jaalala jedhamtu na keessaa dhumatteerti. Maal akka ta'e hin beekan dhugaa rabbi. Wanni jaalala jedhamu na keessaa dhumateera. Maaliif na dhiirri na dhiyaatu hundi birrii na dhiyaatti. Dhiirri na dhiyaatu hundi qaama kiyya kana asii qabee ilaa qeensa lukaa birrii seeti. Ilaa qeensa lukaa dhiira qaamni kiyya kana hunda birrii seeti. Maalan jiraachuu barbaadaa bara. Arra gaakkiu jechuun. Wallaahi. Dhiira birrii hin faalamtan na dhiyaatu. Dhiira birrii hin faalamtu. Isaa qama uummata akka nama hin gaafatu. Dhugaa rabbi osoo isaa qallaa alam wallaahi waa nama hin gaafatu. Birrii birrii nama hin gaafatu. Anillee si wajjin baasa osmee. Anillee si wajjin baasa wallaahi. Wallaahi laali. Wallahi amma asliin gara namee rabbii jedha mee warqoo mee hasoo gaafadha warra koomentii, yaa uummata koomentii. Asliin guyyaa hunda na kadhata. Ani mee Jamiilaa waliin nyaadhee ka'e Jamiila garaa jala garagalee nyaadha. Anama aslii jibbeetii miti ani. Anama aslii jibbeetii miti. Yoo deemu bareedaa, yoo haasa'u konfidensiin dubbataa, jibba namaa hin qabu, fayyaaletti ofii haasayaa, dhara hin qabu. Gin Jamiilaa waliin nyaadhee ka'ee Jamiilaa ni nyaadha. Sambicha gara na nyaata. Inni amma guyyaa tokko qofa naan jedha, guyyaa takkaa miti, maakiroo sekondii takkaafi an Jamiilaa nyaadhee ka'e Jamiilaa waliin nyaadhee ka'e Jamiilaa nyaachuun na ulfaata. Amma asaanti osoo ta'e, osoo amma asliin dhiirsa asuu ta'e ani hin dhiisu. Amma as odoo dhiirsa asuu ta'e hin dhiisu. Asuun maaliif kamaatu hin dhiiftu waan ta'eef isiin aadii nama wannooti. Wanta ana jaarsa namaa tuqa. Khayr inshallah, auzu billahi shaytaan rajim, bismillah rabbil alamin qabu deemse an jaarsa namaa, jaarsa namaa maal itti godhan ka jaarsa, jaarsa namaa ka jaartii arraabaa bule ganama maal na bira godhu. Asuma rabbil alamin qabu haadha tiyya. Hidhii ji'a tare ayaadhaaf hin barbaadaan. Vaayirasii yoo na qabdi hojjee. Eenyuuf barbaada? Ayaalaaf hin barbaada hidhii tiyya. An qaama kiyya bari. Dhiirti si gaafa yeroo ammaa yeroo ammaa bar dhiirti yeroo ammaa bar yoo fireeshii ta'e malee dhiirti hidhii nama dhungatu hin jirtu bar. Wallaa hin jirtu. Hin argine an garuu hin argine. Dhiirtatti dhiirti hidhii gara hidhii Qaama kana. kiyya guutuu guutuu ayaaf hin barbaada ayaa ayaa duniyaadha. Ilmaan hin dhaluu barbaada. Jaarsa namaa maalitti ni godhan? Jennaan jennaan malee. Anamma wallaa dhugaa dubbachuuf dhaggeeffadha. Jaarsa namaa kana jaarsa namaa fedha feettani yoo ta'e illee Ijoolleen yoo mana ta'e kanaa jaarsa maalitti namaa. akka goone isa? Ilmoon isaa baambarsii irraa hin jijjiirre. Amma aslii osoo itti heerumanillee cinqaan qabu aslii. Amma asliin osoma itti heerumaniyyuu cinqaan qabu. Yoo jamiilaadhaan rabbuun godhini wal ari'anii jedhanii seenaan isaa baatee galuu ni geetti shintibeetii ni datti ofirraa ni miicciti cinqaan qabu jechuudha. Surree isaa rabbi natti erge jiinsii isaa ni fagaaf fagaaf rakkoon qabu. Rabbitu natti erge. Yaa rabbi na ijaari jette fatiyaan tanattu. Ana immoo gin Ijoollee taaptaap godhaa koppiliikii godhaa hattuu jaarsa namaa jechuun dhiisadha. Hattuu jaarsa namaa een jaarsa eenyutu naati? Jaarsa namaa maalitti godhe jaarsa namaa kan mudhiin citaa bulte maal abbaa isaatiin irraa godhaa? Taaptaap godhaa qubaan tuttuqaa iyyiti manaa isin hin bahin nama dila kanaa jala jirtu taaptaap godhaa. asuun dhugaa jette asuun hattuma jaarsa namaati wallaahi. Eenyu irratti qabdee ji salamtittii tanaan. Salamtuun dhiira lamaa ji dalayyee salan. Ija. Ijallee waa godhuun dhufeeraadha. Allah. Kun ammoo istaayilii wannooti. Istaayilii warra indoomii nyaatuuti kan akka abduu seefa. Abduu seefa shakkaa waan akkanaa kana. Akka jaalallee dulloota jaarsa lameen hin jaal. Dulloota dulloonni isin dulloota profaayila irra hin kaa'anne dulloota as ba'ee namatti namaa wajjin namatti makamne bineensaa wajjin makamtanii jirtanii budaa bulgu. Namatti makamtanii hin beektan profaayila san gorra kottaa namarra samee dhiirummaa keessan isin laallanuti. Wallaahi jinni yoo yoo profaayila Warri haadha faatee nu bashannansiis jettan maal isin bashannansiisa? Warri haadha faatee nu bashannansiis jettan maal isin bashannansiisa? Dhiira tokkicha jaaladhe ani fide wallaahi na taanan duruu qab. Dhiira tokkicha jaaladhe ani fide taanan duruu qab. Qab. Yoo an dhiisee biraa lixa namni tokkichi ilaalu hin jiru. Ana immoo dhiisee biraa lixu itti nan deebitu lubbuun amma osoo itti ka deebi'ullee ta'eeti. Inni uf najja jaalata maal taalata osuma jedhee lafa mammaru lafa mammaru jaalalli isaa na keessaa miicamee na keessaa dhumata. Miicamee na keessaa dhumata. An jaaladhee fidaa miti qab fudhattan. Jaaladhee fidaa miti qab fudhattan. An silaayyuu TikTok irra beeksisuun dhiisu ani utuma fedha hin qabaanne fidee Facebook TikTok irra amma kaleessa mucaa diqqishaa tokko fuudhee fidee jennaan kichuu sani miisee jinduratti kana yoo silkii isaa irraa fuudhee kan ol guutee jira haadha faatee qileetamtu gad isii nyaatare booletamtu gad isinii nyaata isiniifuu haadha bu'an nyaadhaa isiniyyuu ammadhaa bulaa isiniyyuu anfiraasha ammadhee haa bulu anfiraasha ammadhee bulaa isin jaartii ammadhaa bulaa isin jaarsa ammadhaa bulaa silaayyuu Kanaadaa deemuun waan nan goone hin qabdu. Mashakkaa tana hundaa wanni na ga'e Kanaadaa deemuudha. Anaa jaalalli na keessa hin jirre tana fuudhee jaalala na keessa uume Kanaadaa. Taaptaap godhaa na coggaarraa nan gubinaate taaptaap godhaa. Taaptaap godhaa haa gatta'u. Haadha faatee waan siin jedhu takkaa jira. Tapha kana balleessi. Ni qixaatamta. Maa balle maa balleessa yoo nama abaaboo si kennu hin qabne ana abaaboo naa guutanii walla naa guutte abaaboo maa balleessan. Ni qixaatamta. Ni qixaatama ee maa qixaatis biraan qabu akkanaanuyyuu balla. Kayoomii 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 kasaniin dalagu. Never ever hin dalagu. Ammaan tana ni qixaatamta. Fakamiin dalanne fakamiin dalanne. Karee kun tanaan dalagu. Karee kun tanaan walitti ni waliin gaafanne. Amma wal gaafanne karaa seeratti feeratiin. Ijoollee taaptaap godhaa keessaa baafadhaa sanduuqa isinii kaa'e filaawarii naa qopheessaa. Saa filaawarii naa qopheessaa. Bismillah tawakkaltu ala Allah nimmoo adda jeetiin itti seenaa gaamma. Yalla taap iskiriin godhaa. Let's go. Let's go, tap godha, tap godha, tap godha. Haadha faateen ni qixaaxa. Walloo jedha walloo fuudhinaafi. Mara waa fuudhinaafi. Mallattoo tiktookii naa kannaa please. Afrikaa jedha. As Please kaayee asiin mallattoo sirki tiktookii naa kannaa. Sanduuqa keessaa fuutanii jirtanii miti. Ammallee sanduuqa. Galatoomi Musaa, thank you. Firan qabu wallahi. Suuqa jawan uffata argee walaa suuqa jawan dhanne hangi jibdi suuqa jawan dhanne. Tap godha kan. Kalee odoo geessee maybe okay. Adda suuqa jawan dhanne. Adda xiyyaafuu wannoo oole bakka baabura yaabbatan san oole baabura yaabbadhee konkolaataa oole burqaa koo leenca koo. Sadiin baayisaa please naa banaa, sadiin baayisaa please, garaan jabaatina.